Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana viidiyoo gaaffiidhaan hin jalqabu deema. Gaaffiin tiyyaas maal jetti? Faayidaa Coca-Cola eenyuun naaf hima? Mee faayidaa Coca-Cola. Coca-Cola yookaan Pepsi yookaan Mirinda jeen Fanta kanneen faayidaa isaan qaban maali? Irra guddaan keenya keessaafuu gizee Ramadaanni dhiyaatee aftira irratti lallaafaa jiru, maqaa lallaafaa jiru baasneefiti isaan kanaaf marsinee nyaata keessatti dhugaatii kana heddummeessina. Garuu dhugatti mee qoratamee kan saayinsii irra dhaqqabde haa ta'u, dooktarri itti dhaqqabe haa ta'u, namnummaan fedheewu faayidaan inni qabu maali? Coca-Colaan gubbarratti gizee katabbii jirtu jira gubbarratti. Katabbiilee gizee nyaata oomishu warshaan maal jee oomisha, faayidaa nyaanni san qabu irra katabee oomisha. Coca-Cola gubbarratti faayidaa Coca-Cola agarreen ajaa'iba. Namni agartee jiraatan meebii na beessa. Antiyyaaf qorannaa guddaa godhuu baadhus hagaan laaletti faayidaa nyaataaf yoo Coca-Cola dhuyde, Pepsi dhuyde, Mirinda Fanta dhuyde qaama keetiif faayidaa kana qaba ka jiru takka katabbiin gubbaan jirtu. Garuu warshaan san biliyoona meeqaan tam dhibba biliyoona dhibba lakkaa'amu matarraa godhaa jira. Maal jaan Ameerikaa keessatti gaaf tokko namtichi gizee Ameerikaan tun lafa qabattee jabaattee humna addunyaa irratti amma qabdu kana gizee irree fi bal'ifis jirtu waan isaan barreessan takka keessaa takka maali? Ameerikaa tana jabeessuudhaaf jedhan, Ameerikaa tana humna isii jabeessuudhaaf waan isii barbaachisu keessa takkaffaa ikoonomiin isii akka jabaattu addunyaa tanarra jedhan. Ikoonomistii Ameerikaa jaa zaasanitti beeka. Ganamaan hogguu Ameerikaa kana jabeessu economically independent country gizee godhuu deeman jechuudha. British jalaa baasanii addunyaarratti economically powerful ta'anii argamuudhaaf hogguu tattaaffii godhan san istiraatejii lafa kaayan kana tokko kana jechuudha. Ikoonomistiin maal jee lafa kaaye addunyaa tanarratti abbaan fedhe biyyi feete maallaqa haa gootu jee, maallaqa haa oomishtu, Ameerikaan immoo qooda keessaa harkasuu qabdi jee. Nuti guddatu yoo nu barbaachise akka Ameerikaatti. Ameerikaan guddatu yoo ka barbaadu taate bakka maallaqni itti oomishamu hundatti addunyaa kanarra jechuudha. Bittaa fi gurgurtaa keessatti namni gizee maallaqa godhe jechuudha. Maallaqa tokko gizee harkate galii Ameerikaan qooda keessaa fudhatuu qabdii jaanii lafa kaayan. Dubbiin tun nama hedduu gizee akka gallaaltu nama ajaa'ibsuu malti. Akkamitti Ameerikaan maallaqaan an godhu keessaa qooda qabdi? Biyya Arabaa taa'ee Itoophiyaa yookaan Afrikaa keessa taa'ee maallaqaan an kuduraa fi muduraa irraa godhachuu jiru yookaan daldala irraa yookaan urkee kan hin fide yookaan barumsaan haa ta'u mindaadhaan kan harka seene akkamitti isaan qooda keessaa fudhatachuu maltan? Namichi waan san katabee lafa kaa'e hojiitti akkamii kan beektanii, hojiitti akkamitti hiikan foormulaa kana beektanii addunyaa kanarratti bakka fedhetti kookaa tokko namni tokko haa bitu, kookaa, Pepsi, Fanta, Mirinda mindaan eenyuuf galu jira. Achi keessaa qoodan qabdu Ameerikaan. Qarshiin ati kookaa tokko bantee itti dhuydu san achirraa saantima cabaan tokko direct Ameerikaa dhufa jechuudha ikoonomii isaanii guddisuudhaaf. Ani asitti Ameerikaa hin deeggarruu ni deeggarraa jechuu kiyyaaf topican kaayennani. Haasawni kiyya ergaan kiyya guddaan maali? Za'a tanatti waan qaama keenyaafillee faayidaa hin qabne. Ingredientii Coca-Cola yoo ilaaltan, Pepsi yoo ilaaltan maalirraa dalagamee namatti himan ni beektan kan hundi keessa miti. Iccitii isaa namatti himan takkallee. Garuu waan takka gubbarra katabanii jiran. Carbon dioxide haja'u, carbon monoxide, carbon dioxide gaaza jechuudha. Gaaza carbonated water jedhame gubbarratti carbon dioxide keessa jira, achi keessa gaaza jechuudha. Kaan shukkaras jedhanii gubbarra kataban, sugar, carbonated water, sugar maal jedhanii irra kataban. Iccitii isaas itti himan. Garuu haguma kataban sanirraa ergaa guddaa argachuu dandeenya nuti. Akkamitti jennaani ilmi namaa tokko qilleensi inni naqee baasu maali maqaa isaa naa hima. Akka ilma namatti nuti qilleensi nuti neynee baasnu maqaan isaa maal jedhama? Ka neynu maal jedhama? Ka baasnu maal jedhama? Qilleensi nuti neynu Oksijiina jedhama miti. Ka baasnu hoo carbon dioxide. Hogguu ati kookaa bantee dhuydu carbonated ka jedhu san agartee, carbon dioxide keessa jira achi keessa. Carbon dioxide silaa qaamni keenya baasuu qabu. Ati qaruuraa keessa cuqqaalee si gurguran dhuydaa jechuudha. Sanii fi fayyaalessi namni keenya yeroon gisee waan san dhugee deeqqifata. Nyaanni naa dalage jaa deeqqifadhe. No, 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 obboleessa kiyya, akkasii miti. Nyaanni si hin daleene gisee deeqqifattu san. Qilleensa baasuu qabdu, garaa keessaa baasuu qabdu, ati qaruuraa keessa cuqqaalee si gurguran san dhuyde, qilleensan baasu jira garaan hunnaaf hin tahuu. Qaamni qilleensa hunnaaf hin ta'u kan inni firraa baasu maanatti neexaa jees firraa baasu jira qilleensan. Saniifuu waan qaama keenyaaf faayidaa hin qabne biyya biraa itti gabbisi jiru kana aadaa kana osoo dhiisnee hin jira takkaffaa. Lammaffaa irratti immoo bakka silaa waan qaama keenyaa fi faayidaa jiruu teenyaaf hin qabne san itti maallaqa itti dhangaleessnu baasnu irratti nama tokko miskiina kan masgiida jala taa'ee sambuusaa gurguru, aannan gurguru, isittuu gurguru, biddeena, daabboo, waan adda addaa gurguru jiru, dhadhaa. Miskiina sanirraa yoo bitte qalaas tokko aannan, qalaas tokko, nam meeqaan tam beela baasu jirta beeytaati. Namni taa'ee masgiida jalatti sambuusaa gurguru, buskuta si gurguru, aannan si gurguru san, juusa si gurguru, manatti harka fiitiin tolchee bareechee fidee achi kaa'ee jechuudha. Nama san gizee gargaartee qarshii sirraa fudhatu saniin maatii meeqaan tam manatti dhaqee qallabuu jira jechuudha, isaan kanatti gargaaru. Sa'aa tanatti biyya fiifuu tujjaaromtee tujjaarummaan isii daangaa dabree jiru kan gubbatti maa daballaaf nama keenya maaliif ittiin gargaara? Nama keenya ka miidhame rakkata isaan maa ittiin gargaara? Bilayyan keenya, hadaraa, shankooraa tokko yoo bittirra sii caala kookaa biturra, Sprite biturra. Shankooraa, shankooraa at least gabaree itti gargaarta, nama qotee bulaa itti gargaarta. Aannan nama elmee gurguru har'a gisee agarta irraa bitaa, yoo ifii dhuguu baatte basooti yoo baasi galchiti. Kaayyoon maali? Saba kiyya gargaareedha, nama kiyya gargaareedha, miskiina gargaareedha. Salaamu alaikum.